isa malee kabajan qabu. Eenyu malee Yesus maqaa jedhu malee kabajni tokko illee hin jiru. Maqaa caalu jechuudha. Kanaaf sana kan goonu gin orsaaksii miti. Yookaan maqaa Kiristoosiitiin inni kun duuka bu'aa Yesus gooftaan itti haasa'u miti. Jireenya keetiin mul'isa. Yesus jedhanii dubbachuu osoo hin taane barsiisni mana kiristaanaa Yesus sana maaliin mul'isuudha? Hojjaadhaan mul'isuudha. Mana kiristaanaa Ortodoksii tawaahidoo keessa piraaktikaalii Yesus agarsiisuudha jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannoo keessanii sagalee Waaqayyoo irratti godhaa. Please guys. Xiyyeeffannoo keessan sagalee Waaqayyoo. Sagalee Waaqayyoo malee wanti hundi duwwaadha. Yesus malee jireenyi duwwaadha guys. Na isa kan akka beektanii fi walumaa galatti kadhannaa akka gootan. Even yogguu qo'annaa macaafa qulqulluu kana eegaltanii hundi keessa yaa abbaa keenyaa jedhaa kadhadhaa. Akka gooftaan keenya wangeela Maatewos boqonnaa 6 irratti nu barsiise akkas jedhaa kadhadhaa akka jedhe dursaatii kadhadhaa. Yaada keessa daqiiqaa muraasa kana keessatti garuu yaada Waaqayyoo sana akka argannuuf marti keenya al tokkicha sammuu keenya maal haa goonu haa boqochiisu. Yaadota foonii baay'ee guyyaa hojjennaa turre san dhaadagan. Sana booda yaada keenya immoo sagalee Waaqayyoo kanaaf haa kennuuf marti keessanii. Maal godha yaa abbaa keenyaa jedhaa kadhadhaatii. Sagalee Waaqayyootiif qophaa'uuf qindaa'u akka taatan ni fedha jechuudha. Okay, Waaqayyo nu faana ta'u. Waaqayyo fuula qulqulluu waltajjii keenyaa ta'atu. Okay. Yeroo darbe akkuma beekamu boqonnaa 4 irra geenye jirraati. Boqonnaa waan tokko keessatti daawwachaa turreera macaafa qulqulluu. Har'a yoo naa danda'ame haga muraasniif hin ibsa. Sinii ibsaa garuu gaaffiiwwan sin gaggaafadhutu jira jechuudha. Batalee gaaffii Protestant or Islaamota irraa kan boqonnaa kana keessa gaaffiiwwan lama booddee irra sin gaafadha jechuudha. Otuman barsiisuu jechuudha. Inni irratti hirmaatu xiyyeeffannoo keessanii sirriitti akkana dhaggeeffatta waan barbaadu. Yaa Nazaargo. Allaachuu naguma keessan. Nagaa qabdu. Maatiin naguma. Okay. Selezi boqonnaa tokko keessatti maal jennee jalqaba turuu ilma Waaqayyooti ilaalle. Guys, deebi'aati yaadadhaa. Boqonnaa tokko keessatti maal ilaalle? Turuu ilma Waaqayyooti ilaalle. Akkeenyummaadhaan abbaa isaa irraa dhalachuu. Jecha jedheetu kaasa Yohaannis abbaa wangeelaa jechuudha. Yohaannis dubbataan waaqummaa yookaan immoo nibaabee malakoota. Fiqura egzii jettee manni kiristaanaa keenya maqaa torba kennitiif Yohaannis. Jaalallee Waaqayyoo isa fuula gurraacha jedhanii Yohaannis inni kaasu. Sababni isaa maaliif fuula isaarraa gammachuun mul'atee hin beeku. Aga biyya lafaa kanarraa darbutte jechuudha. Maali jennaani inni yeroo mara sammuu isaa keessatti kan kaa'amee jiru maalidha? Kiristoos isa fannifame sanadha. Akka Phaawulos tokkoffaa Qorontos boqonnaa tokko lakkoofsa 23 gubbaarratti የአይሁድ ሰው ምልክትን ይሻሉ የግሪክ ሰው ጥበብን እኛ ግን የተሰቀለውን ክርስቶስን ምን እናደርጋለን እንሰብካለን ያወረ ገላትያ ጀዴ ካስቁጣ ብራትሞ ክርስቶስ አከሲፉን ድረቲ ፈኒፈሜት ይላላ ጀዴ ጉፋሱን እርግነ ይጁራ ከናፉ ኑቲ ኢሰፈኒፈሜ ክርስቶስ ማልታና ለለሙ ቆፎሶንታኔ እንደ ክርስቶስን ቀልቢፍ ያዳብ ለጴ ኬኛ ከሰት ማልቴ ጅራ fakkiidhaan kaafamee jira jechuudha. Jiri inni wanti nuuf ta'e jechuudha. Gidiraa inni nuuf simate sun jechuudha. Kanaaf yoo maaliif yaada Waaqayyootiin kan jiraachaa turedha jechuudha. Fuula isaarraa gammachuu mul'atee beeku. Yeroo mara hulmaa qaraaniyooti kan inni yaadatu. Kana jechuun maalli Yohaannis irraa maal barannaa? Kiristaanonni marti jireenya keenya keessatti hulmaa qaraaniyoo dagachuu akka hin qabne. Isa Kiristoos qullaasaa qaraaniyoo gubbaarra fannifamedha. Isa otoo maal ta'u ancufa itti obaasan sana ancufa otoo obaasanii akkasumas immoo harka isaa lamaan bismaaraan yegguu isa waraanan san qalbiif yaada Yohaannis keessanii ture jechuudha. Even cubboo jechuu yegguu yaada isa qaraaniyoo sanaan gubbaa jiru yaadate jechuudha. Marti keenya akka seera uumamaa gubbaa irratti Yoosefin yaadattu mire ati mana Bitifaaraa maal jette ayina walii sagaagalennaan Waaqayyo fuulduratti akkamitti cubboo hojjedhaa jedheen. Kanaaf Waaqayyo bakka inni hin jirre hin jiru jechuudha. Kanaaf yegguu badiirti deemaa jirru eenyuun haa yaadannu? Olmaa isa qaraaniyoo sanaa yaadannu. Daandii qaraaniyoo yaadachuun barbaachisaa waan ta'eef. Kanaaf Yohaannis waa'ee waaqummaa Kiristoos hin eegala jalqaba jecha ture jedhee sana booda hundumtuu isaan ta'e jedhee sana booda ijoolloo Waaqayyoo amantiidhaan akka taane nutti hime sana booda immoo maal nuun jedha? Guys, innumti jalqaba sun ture immoo dhala namaa fayyisuun maal ta'e jedha? Foon uffate jedhee kaasa jechuudha. Sana booda hoolaa qaraaniyoo akka ta'e immoo Yohaannis cuuphaan eeguu lallabu.
ergina lakkoofsa 29 reegguu deemtan lakkoofsa 18 gubbaarratti immoo waaqayyo kan arge tokkollee hin jiru bobaa abbaasaa jala kan jiru garuu isa seenesse jedhee kaase jechuudha. Kana boqonnaan tokko barnoota ijoowwan baay'ee ni qaba jechuudha. Barsiisa sillaasee ni qaba. Inni lammaffaa barsiisa incarnation yookaan kristoloojii kan jennu yookaan nama ta'uu gooftaa keenya achi keessatti kan daawwannudha boqonnaa tokko keessatti. Inni kan biraa dhugaa ba'iinsa duuka bu'ootaa argina jechuudha. Akka addunyaan amma dubbattu miti. Isistoonni waaqayyoon hin jiru jedhu. Islaamonni Kiristoos raajiidha. Ammalee waaqayyoon miti jedhanii waaqummaasaa garuu. Yohaannis garuu cuuphaan maal jedhe? የጉ ፈጎት ክርስቶስ ይነርጉ እነሆ ያለምን ያጣት የሚያስወግድ የእግዚአብሔር በግ ጀደጉ አምነርግነ ኤጋ ኦሊቻ ዋቀዮ ጭቡ ሀዱኛ ሀቆ የደጉ እንለለብ ነርግነ ይችላል ሰነቦ ደግሞ ዱከቦ እንደጉ ፍለተመን ነርግነ በቆና ለመከሰት ሞ ራጂ ክርስቶስ ይሮ ጀልቀባ ፍራወት እርግነ ቃና ዘገሊላ ይውቃል bakka galiilaa jedhamtutti cidha sanatti gooftaan keenya bishaan gara daadhiitti eeguu jijjiiru ni argina jechuudha boqonnaa lama gubbaarratti. Sana booda immoo achumaan immoo lallabni itti fufa jechuudha. Lallabni itti fufa. Sana booda boqonnaa sadii eeguu deemta immoo maal argitu? Gooftaan keenya dhaloota lammaffaa eenyu eeguu barsiisu? Namicha seera beeku, kakuu moofaa sirriitti baratee beeku, namicha beekaa jedhamee ayuudota biratti amanamaa ta'e san halkan gara gooftaa deemee barata jechuudha. Kanaaf galgala yegguu boqonnaa sadii isin barsiisu maal isiniin jedhee ture? Isin Niqoodimoos isiniin jedhe barattoota galgalaati isin. Warra guyyaa hojjechaa oolee maal ta'u halkan immoo miilla gooftaa jala teessanii barattan. Hundi keenya Niqoodimoos jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya halkan nu barsiifata jechuudha. Waaqayyo Hafuura Qulqulluu osoo nun tuffatin maal ta'a jechuudha? Sagalee isaa nutti hima jechuudha. Osoo badii keenya nutti hin lakkaa'e. Guyyaa iddoo ta'e oolleerraa dhugaa namaa jallisneerraa. So baay'ee keessa olleerra kiisii namaas waan baay'ee gooneerra rakkina hedduu keessa olleerra guyyaa yaada dhadhoo oltan guys. Kanaaf bakka sirriis kan oole immoo ni jira jechuudha. Qalbii isaatiin immoo bakka hin taanes kan oole ni jira jechuudha. Kana hunda osoo nutti hin lakkaa'e waaqayyoon maallu ta'e Niqoodimoos akka taanu carraa kana nuu kenne jechuudha. Warri carraa kana argattan sana booda Niqoodimoos hin jenneerra jechuudha. Sana booda maal jedhee kaasa adda Niqoodimoos hin barsiisee booda bishaaniin dhalachuu wantoota cuuphaa jalqaba kaasne jechuudha. Sana booda immoo ilmi waaqayyoon fayyisuuf gara biyya lafaa akka dhufe immoo kaasa bataam. Kabbaruudhaan andaandee jaalalli waaqayyoo nuu qabu eeguu yaaddan ilma isaa tokkicha dabarsee aga kennutti biyya lafaa jaallate. Jaalala akkamiiti mee? Ilma isaa tokkicha dabarsee aga nuu kennutti aga dhala namaa hundumaaf dabarsee laatutti boqonnaa sadii lakkoofsa 16 jechuudha. Kan isatti amanu jireenya akka argatuuf inni isatti namanne immoo ammallee murtee jala akka jiru ni kaasa jechuudha. Kanaaf dhalli namaa kan gaafatamu maaliini? Kiristoositti amanuu dhabuu isaatiin gaafatama. Islaamni Protestaantiin akkasumas amantoonni biroo jechuudha. Kanaaf Yesuusitti yoo hin amanne jireenya argachuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf bifa sanaatiin hubachuu qabu. Sana booda boqonnaa meeqa seenne? Guys, boqonnaa 4tti seenne jechuudha. Boqonnaa 4 eeguu seennu jireenya nama tokko gooftaan eeguu jijjiiru argina. Yesuus jalqabumayyuu kan dhufe jireenya namootaa jijjiiruuf dhufe. Jireenya namootaa inni jijjiiruuf dhufe garuu birrii dhabeef birrii kennuu osoo hin taane jireenya namootaa kan jijjiiruu dhufe maalni du'a dukkana amaa keessa kan turre gara ifa calaqqisaatti nu baasuuf du'a jalaa jireenyatti nu fiduudhaaf ofii isaa dabarsee laatee nuyi teessoo ulfinaarra nu teessisuuf ofii isaaf tuffatame nuyi kabaja nuuf laachuuf ilmi waaqayyoo osoo iddoon sun naaf mala hin jedhin maali harka uumama isaatiin kabalame harka uumama isaatiin dhidhiitame harka uumama isaatiin lafarra guttutame harka uumama isaatiin itti geessanii jechuudha itti qoosanii jechuudha osoo gochuu danda'u sana hunda kan godheef maaliif waa'ee koof waa'ee keessaniif guys. Waaqa kana sammuu keessan keessaa dagachuun qabdan jechuudha. Kanaaf waaqayyo biyya lafaa dhufe jireenya isa kana lallabaa akkasumas jireenya foonii isaanii fooyyessaa ture. Jireenya foonii isaanii warreen ija hin qabne ijatti gochaa warreen immoo naafa ta'an naafa isaanii fayyisaa siree isaanii irra ciisanii warra abdii kutan warri namni gogora itti tufu manni isaanii cufatanii yeroo hunda bo'an waaqayyo garuu isaan daawwachaa ture. Waaqni keenya Kiristoos jechuudha. Laphee isaaniitti waan yaadanitti hima. Eenyutti dubartii Samaariyaa yaadattu abbaa manaa 5 qabdaa eeguu jedhu hin argine. Waaqayyo gooftaan keenya laphee keenyatti nuti kan beeknu inni durseetu beekaa jechuudha. Eenyumtuu beekuu kan hin dandeenye. Laphee kee keessa kan jiru beekuu hin danda'u. Even ergamoonni samiillee beekuu hin danda'an laphee kee keessa kan jiru. Akkasumas ergamoota samii seexana dabalatee laphee kee keessa kan jiru hin beeku jechuudha. Kanaafuu laphee kee keessatti kan yaaddu kan beeku waaqayyo si uume qofadha jechuudha. Isa fuuldura keetii kan beeku sadha jechuudha. Kanaaf dubartittii Saamraawii yaadattu dubartii Saamraawii. Guys, al tokko deebi'aa dubbistanii ta'e yaa. Dubartii Saamraawii sun maal gooti? Gooftaan karaa Saamraawiitti darbuun dirqamatti ta'edha. Dirqamatti ta'e jechuun nama taas gadda deemtu yookaan shugguxii itti qabanii miti. Lubbuu fayyisuuf karaa sana deema.
እና gaaffiin booda si gaafadhu garuu xiyyeeffannoo irra godha. Batalee waa'ee Saamraawit sirriitti caaleen sin ibseera. Waa'ee Saamraawit irratti gaaffii jabduu tokko sin gaafadha. Maaliif yeroo baay'ee sin gaafachuu danda'a waan ta'eef sana booda gir yoo gobazoota taatan reflection goona yoo gobazoota hin taane immoo jaarbii gooneet intini goonaa jechuudha. Achi keessatti maalni karaa Saamraawit darbuun dirqamatti ta'e karaa Saamraawit dirqama kan itti ta'e maal ta'uuf gooftaan keenya lubbuu fayyisu. Sana booda dubartii Saamraawit tokko maal gooti bishaan waraabbachuudhaaf gara Yaaqoob boolla ijoollee isaatii kotee bira deemtee waraabbachuuf deemti. Dubartiin Saamraawit kun jechuudha. Sana booda gooftaan gara sana deemee gooftaan keenya sirriitti isin ibsa yeroo darbee waaqa qofas miti nama qofas miti gonka waaqa gonka nama jenna. Kana jechuun incarnate of logos jenna jechuudha. Jecha waloomi jennee waamna waaqa keenya jechuudha. Kanaafuu Kiristoos dadhabeera. Yes, waaqa qofa waan hin taane Kiristoos fayyiseera. Yes, maal miti nama qofas miti waan ta'e maal jedhare gonka waaqa gonka namadha. Gonka waaqa gonka nama kan ta'e sun garuu walga'iiwwan sadan sana si yaadachiiseera. Kiristaan erga taatanii walga'iiwwan sadan sana sammuu keessan keessa gatuun qabattanii. Walga'iiwwan jalqabaa, walga'iiwwan lammaffaa, walga'iiwwan sadaffaa yuunivarsaal kaawunsil jedhamanii beekamu jechuudha. Walga'iiwwan mana kiristaanaa gurguddoo sadan jedhamanii beekamu. Namni walga'ii kana beeku tasallee waa'ee Kiristoos irratti hin dogoggoru jechuudha. Sababni isaa maaliif walga'iin kun walitti qabamuu kan barbaachise maaliif shakkitoonni barsiisa sobaa Kiristoos irratti waan barsiisaniif jechuudha. Sana yaadadhaa qalbii keessan keessa. Ansanan tuqu jechuudha. Kanaafuu Kiristoos maal ta'eera? Nama qofa miti, waaqa qofa miti. Gonka waaqa gonka nama kan ta'e maal ta'e? Yegguun ni dadhabu ni argina. Yegguun ni beela'u ni argina. Yegguun immoo maal ta'u ni argina. Yegguun ni rafu immoo ni argina jechuudha. Kun hundumtuu kan ta'e maaliif foonummaa maal ta'e waan jiruuf fudhatee waan jiruuf jechuudha. Yegguu akkas jennu garuu foontu dadhabe hin jennuun nuti. Akka warra Pirootestaantii jechuudha. Pirootestaantii Diyoofasaayit kan jedhamu ni jira jechuudha. Kana jechuun maalni walga'ii Keelqeedoon gubbaa irratti maal jedhanii bara 431 yaadadha. Walga'ii Efesoon gubbaa irratti namichi Nistiiroos jedhamu Kiristoos amala lamarraa amala lama qaama lamarraa qaama lama jedha. Kana jechuun maalni Maariyaam kan deesse nama qofa ilmi Waaqayyoos kophaa jira jechuudha. Kanaafuu yegguu beela'u nama yegguu wanta maal yegguu fayyisu immoo Waaqayyo jedhee kaa'e jechuudha. Sana booda Qeerloosi manaafiqaan madooshaa jettee waamte manni kiristaanaa keenya jechuudha. Tumtuu shakkitoota jedhama jechuudha. Afaan Oromootti eeguu Qeerlos jechuudha. Hiika andimtaa manni kiristaanaa keenya ta'een jechuudha. Kanaafuu Qeerlos maal godhee walga'ii sana walitti qabamanii Nistiiroos ati dogoggorteerti. Maariyaam haadha Kiristookos osoo hin taane haadha Tiyootokosii jedhan. Tiyootokos jechuun haadha Waaqayyo jechuudha. Mother of God jechuudha. Kiristookos jechuun garuu maalidha? Haadha Kiristoosii jechuudha. Mother of Christ እንደማለት ነው. Kana jechuun maalli Kiristoos uumame jedhee waan amanuuf namichi maal godhe Maariyaam Waaqayyoon hin deenye nama qofa deesse. Kanaafuu waaqummaan sana boodadha kan dhufe jechuudha. Bakka lamatti qoodee jechuudha. Walga'ii sana namni beeku Keelqeedoon hubachuu hin dadhabu jechuudha. Walga'ii Keelqeedoon gubbaa irratti maal godhanii achumarraa kan dhufe warri Keelqeedoon sun immoo Diyooskoriyoostu deeme walga'ii sana Lihoon kan jedhamutu achi hooggana ture. Walga'ii sana mootota walitti qabee abboota keenya keessaa Diyooskoriyoos deeme. Even seenaa keessatti eeguu Diyooskoriyoos areeda isaa harkisanii areeda isaa ilkaan isaa irraa caccabsanii sana booda mana kiristaanaa maal jettee kaaste sana booda faffaceensi mana kiristaanaa kan baay'e. Yaadattuu abbootan salgan biyya keenya dhufan. Yaadattuu abboota salgan keessaa nama tokko natti himaa. Abboota salgan biyyoottan biraarraa gara biyya keenyaa dhufan. Sana boodadha kan dhufan. Sababa maaliitiif dhufanii kiristaanonni faffaca'an maal fudhachuu didan? Barsiisa Kiristoos qaama tokko qaama lamarraa qaama tokko amala lamarraa amala jedhu fudhachuu dinna kiristaanota ari'achuu jalqaban biyyaa biyyatti jechuudha. Aga konistaanti intiniin ka'u jechuudha. Konistaanti Nooppilees inni tokko faaga ka'utti kiristaanonni maalirra turte ari'achaa irra turan kiristaanonni jechuudha. Yaa teenki barbaada. Abbaa Aragaawii isaan sun biyya keenya keessa biyya alaarra salgantu dhufanii isin dubbisaa jedha. Abboota salgan sun kaayyoon isaa biyya kanatti baqatanii dhufaniif Itoophiyaa maaliif walga'iiwwan sana kiristaanonni waan fudhachuu didanii fi kiristaanonni ari'atamaa turanii jechuudha. Gaa'is ari'atamaa turan. Kanaafuu walga'iin sun maaliin kaa'ame Diyooskoriyoos ni ari'atame ni reebame walga'ichi maaliin murtaa'e jechuudha. Karaa biraatiin kan nama kolfisiisu Pirootestaantonni Nistiiroos jechuu dandeenya jechuudha. Maaliif jettee yaa mula yoo jettanii ni fooyyessan barsiisa Nistiiroos. Nistiiroos amala lamarraa amala qaama lamarraa qaama lama jedhe. Pirootestaantonni maal godhan? Qaama lamarraa qaama tokko jedhan. Okee jenneen amala lamarraa immoo amala lama jedhan. Barsiisa Nistiiroos fudhataniituma dhufanii jechuudha. Sana booda barsiisni mana kiristaanaa maal jette? Barsiisa mana kiristaanaa miti kuni kana fudhachuu hin dandeenyu jedhan. Kana jechuun maalni Kiristoos amma
dadhabee taa'ee jedha Wangeelli Yohaannis achitti isiniifaa deebisu. Dadhabee taa'ee yogguu jedhu maal jedhani obboloonni Pirooteestaantii foonitu dadhabee siin jedhu. Fooniin dadhabee waaqummaan eessa jirannas. Eshi foonaa dadhabu rakkoon akkuma isin jettan yoo ta'e foontu dadhabee taana waaqummaan sun eessa jirannas. Moon dhokate foon keessa. Okay, yogguu fayyisummaa waaqatu fayyisee siin jedhu foon sun eessa dhaqe. Waaqa fayyisitaan foon sun eessa dhaqe. Kanaafuu nuti maal jenna osoo gargar bahuun hin jiraatin osoo walitti hin makamin tawaahidoon tokko ta'e. Kanaafuu yogguu beela'u maal jettanii dubbattu jettanii yoo nu gaafattu ta'e Kiristoos fooniin jenna jechuudha. Waaqayyo fooniin maal ta'e akkuma du'e jedhee macaafti kaa'u maal jenna fooniin dadhabe jenna. Sigaa inni jedhamu sun baanni walooma sana kan daangeessine jechuudha. Garuu besigaa Kiristoos moota besigaa. Kiristoos jenne haala sanaatiin ni keenya jechuudha. Naa walumaa galatti qoqqoodiin osoo hin jiraatin tawaahidoo booda maal hin jiraatu kun Kiristoosi kun immoo Yesuusi kun waaqa kun nama hin jedhamu jechuudha. Maal jedhanii Kiristoos jechuun mataan isaa maal jechuudha? Gonka waaqa gonka nama jechuudha. Kiristoos jechi jedhu jechuudha. Kanaaf eenyu si fayyisa? Kiristoos. Eenyudha kan beele? Kiristoos. Eenyudha kan du'e? Kiristoos. Kiristoos jechuun maal jechuudha? Gonkana gonka waaqa jechuudha. Kana sirriitti akka qabattan ni barbaada jechuudha. Kanaafuu Kiristoos maal ta'e bakka sana maal ta'e ni taa'e jechuudha. Naa dubartii Saamraawii sun hubboo ishee baattachaa eessa deemti? Bishaan sana waraabbachuu deemte jechuudha. Guys, al tokkicha yaada sammuu keessan keessatti dubartittii sun haala isheen keessa jirtu jechuudha. Hubboo ishee baattattee dhufaa jirti. Aduun gubbaarraan ishee gubaa jira. Maaf aduu filattee dubartittiin kun? Maaf akka namaa bishaan obboroodhaan hin waraabban? Obboroon kaatee akka namaa maaf hin waraabban? Maaf aduu filatte? Sababni isaa maaliifi namoonni waan ishee tuffatanii waan arrabaan ishee maal ta'aniifi tasallee akka namaatti isheen ilaalle aduunaa wayya jettee hubboo ishee baattatte maal ta'e sa'aatii namni mana sa'aatii gadi hin baane aduu sodaatutti isheen barahaa sana keessa maal gochaa turte bishaan waraabbachuuf deemaa turte. Sana booda eenyuun argiti bishaan jireenyaa isa ta'e bishaan foonii waraabbachuu deemte bishaan jireenyaati kan isheen argattu jechuudha. Kanaaf dubartittii sana inni eeguu argu gooftaan maal jedhaan yaa dubartittiin anaa bishaan naa kenneedhaan. Sana booda maal gooti dubartittiin yaada dhaal tokkichi. Otoo gooftaan simbira dhufee amma fakkeenyaaf simbira dhufeetu mamma yeroo marayyuu simbira jira simbira jira akka dhiisee. Kanaafuu dubartittii sana bira deeme maal jedheen bishaan naa kennee waa haxechi ala. Sana booda maal jettiin dhugaa kastee agar rifeensa isaatii ilaalte ati hayyuu dhiyoota ani Saamraawii yoo ta'u akkamiin bishaan na gaafatta? Tinni kun yellamoo nu tuffattu miti akkamiin bishaan na gaafatta? Sababni isaa maaliif? Warri Ayuudotaa maal godhu ture? Warra Samaariyaan hin tuffatu ture. Samaariyaanis maal hin ta'u ture? Tokkummaa qabna jedhanii yaadan ture jechuudha. Gooftaan keenya garuu garaagarummaa cabsuudha kan inni dhufe inni tokkoffaan jechuudha. Du'a keessaa nu baasuuf akkuma jirutti ta'e garaagarummaa balleessuu dhufe. Warri Ayuudotaa nutu saba Waaqayyooti warri kaan saba Waaqayyoo miti jedhanii amanu. Gooftaan immoo gooftaan tokko jira Waaqayyo tokko jira Waaqayyo tokko sun immoo waaqa uumama hundumaa ta'uusaa agarsiisuuf jechuudha. Sana booda maal jedhan suuta laphee ishee booji'a. Isheen poolitikaa yoo haasoftes, isheen siyaasa yoo haasoftes, inni waa'ee sanyummaa yoo haasoftes, inni waa'ee sanyummaa isaa isa hin ijaarne Kiristoos. Maali jennaani dadhabbina keenya hin beeka waan ta'e. Har'a garuu kun namni bishaan walii kennuuf Oromoodha moo Amaara moo Tigreedha waliin jedhami. Kanaafiyyuu sanyii lakkaa'uun baay'isee amma kan eegale osoo hin taane innaa sanayyuu tureera jechuudha. Yeroodhuma sanayyuu lakkaa'aa turanii sanyiin ni lakkaa'ama. ግን ማለዳ ሰነገሩ ክርስቶስን አፈር ሁንዲ ኬኛ ክርስቶስን ተቆረጭ ጫዋ የለ ምን የለ ትግሬ የለ ኦሮሞ የለ አማራ የለ ምን የለ ሁንዲ ኬኛ ዩ ክርስቶስን ተቆ ጋይስ ሁንዲ ኬኛ ክርስቶስን ተቆ ሲያስን እንጅሩ በቃ ሁንዲ ኬኛ ቃመ ክርስቶስ አባሪ ፈዱበዱ እንግሊዝ ፈዱበዱ ቻይኒ ፋሴ ዋንቴ ትግርኛ ሳሴ እነሱ መቃደ መለ ማልሚቲ ክርስቶስን ሁንዲ ኬኛ ማልታኔራ ተቆ ገራገሩ ማል እንጅሩ በቃ Ayuudonni hin jirani, Giriikonni hin jirani, Ahizaabonni hin jirani, warri aman hin jiran. Hundi keenya Kiristoos hin ta'u. Kanatti gammaduu danda'uuti qaban. Biyaansi namoota siyaasaatiin liqinfaman faana immoo siyaasa osoo hin gaarii miti jechuudha. Namoota gooftaa suuta jedhee maal godhe laphee ishee booji'aa manaamin jechuudha. Ajinki yaadattan jedhee yaada lakkoofsa 21 irraa eegalla jechuudha. Lakkoofsa 20 irraa eegallee hiikatti kennaati deemna. Sana booda gaaffii tokko sin gaafachaa deemu jechuudha. Yaadattan jedhee yaada. Kushaka hubatanii rivaayisanii godhuudhumaaf sana booda haasaa isanii haasawaasaanii keessatti gooftaadhaan deebistu walii deebisu bishaan jireenyaa otoo isa ta'e beekte akkam jedhaani gooftaa keenya bishaan jireenyaatu suuta
suuta lapheeshi booji'aa ture Kiristoosi al tokko ko dubbatee ko itti himuu danda'a. Maaf akkas godhe maaf carraa kenneef ነፃ ፍቃድ አለው ሰው ባይዘው ሰው ነፃ ፍቃዱን አላጣም። namni fedhii bilisaa isaa hin namne addaam yoo kufellee fedhii bilisaa isaa ni qaba. Fedhii isaa bilisaa sanatti fayyadamee waaqayyoon akka filatu barbaada waaqayyoon malee dun dirqamsiisu jechuudha. Yookaan gajaraa qabattee akka amantoonni tokko tokko jiru gajaraa warri nama doorsisanis hin jiru warri qarshiin nama doorsisanis hin jiru.